Ta'uu hin dhabu. Dhiifama, obbo Baqqaleen yeroo ammaa kana keessa qaamatu gadi ba'e malee yaadni hidhaa jira. Yaadni hidhaa jira ammallee gaafa galma ga'e ba'e jenna malee yaada hidhaa jiru kana namuu wal hubata jedhee yaada. Obbo Baqqaleen adhaa miti, durillee waan isaanii dhiyaataa ture xiqqoo ijoollummaadhuma wajjiniin waan ta'e nan beeka, achirratti hundaa'ee waan waggaa 20 dura waan hin jedhe wahii ammas yaadachiisuu barbaada. Qananii cubbuu jalan daddabuu, biyyaaf biyyee ta'u maqaan koo waara, ulfinaan galmaa'ee seenaan koollee tura. Uffadhee bobbaheen galu taayitaa tiyoottaan kajeelu, qananii quufa qochuma hidhamaa du'aa saamama, aanaan jibbamaa sammuun komamaa, muramuu mormaa yoomin ayyamaa, biyyaafin dhimmaa sabaafin falmaa. Kanaaf itti aansinee galatoomaa. Nu gaafataa, eenyutti dhiphannaan eenyu bal'ifataa, eenyu gogaa nyaannaan eenyu laaffifataa, eenyu qullaa deemnaan eenyutu uffataa? Seera lafa kaa'uun, beekaa bira kaa'uun, seera na buluu fi seera na bulchuu fi taayitaaf guddinaan wala rakkisuu fi moo tokko ibidda ta'e tokko haa baquu fi kuni gaafiidha sadan kuni. Galatoomaa. Kaamil Shamsuu jecha lamatti naaf dabalu. Maashaallah. Kan ustaaza. Galatooma, wanti bakka kana dhaabachuu barbaadee fi yaadaan qofaatu hin ta'in qaamaanis bira dhaabbachuu koo agarsiisuudhaaf inni.